Gara fuulduraatti akkuma sirni gadaa UNESCO irratti galmaa'ee beekamtii uummata addunyaa argate dhimmoonni sirna gadaa keessa jiran hedduun illee akka galmaaniif biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa kan inni gumaachaa jiru. Nutis egaa ayyaana kanaan wal qabatee keessattuu haalli biiroon ittiin hojjetaa turee fi maal ture kan jedhu istuudiyoo keenya yerootti Aadde Loomii Badoo hooggantuu biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa asitti affeerneerra. Egaa Aadde Loomii baga nagaan dhuftanii keessattuu egaa jalqaba irratti akkuma kaasuudhaaf yaaletti ayyaanni kun haala milkaa'aadhaan xumuramee jira. Isinis itti dhiyeenyaan sochii ayyaana kanaa kan hordofaa turtan jala bulteedhaa eegalee irreeffachaa illee turtanii mee jalqaba ayyaanicha akkam ture? Duraan dursee uummata Oromoo maraan baga gammannee waan jedhu san kaasuun barbaada. Tumsa nu taasisaniifis deeggarsa gaafannu hundaa qusannaa tokko malee waan nu taasisan hundaaf maqaa kootii fi maqaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin baay'ee galateeffachuun barbaada. Baay'ee nu boonsitanii jirtanii nuuf jiraadhaa waan jedhu san kaasuun barbaada. Itti aansuudhaan akkuma amma kaasti anis akka nama tokkotti irreeffadheen jira. Wanti ni argaa ture dhugaayyuu natti hin fakkaanne jechuudha. Maaliif wanti bara darbee naannoo keenya keessatti kabaja ayyaana irreechaa darbee irratti taasifamee ture yookaan rakkoon uumamee ture baay'ee ulfaataa fi kan hundi keenya yaadannu sanii wal qabatee rakkoon uumamuu danda'a laata waan jedhu san hojiin hojjechaa turre yoo jiraateeyyuu xiqqoo keessi koo wanti yaadaa ture jira. Haa ta'uutii wantiin argaa ture naamusni keessaahuu warra foollee biratti haala jiru sirreessuu irratti namni tartiiba isaa eeggatee akkaataa sirna gadaatiin dubartootni haawwanni ittaansee immoo shamarran ittaansee abbootiin gadaa haalli ittiin deemaniif wanti taasifamaa ture wantoota barreeffama irratti argaa ture sanidha praktikaal kan godhan jechuudha. Kanaaf waan baay'ee nama gammachiisu waan baay'ee nama boonsudha. Kun kanumaan cimeetti fufuu qaba. Kanaaf hundi keenya hojjechuu qabna waan jedhu saniin kaasuu barbaada. Egaa ayyaanni bara kana akkuma kaasne milkaa'ina gaariidhaan xumurameeti jira. Uummanni hedduun illee godinaalee Oromiyaa garaagaraatirraa aadaawwan Oromoo ta'an aadaa uffannaa akkasumas aadaan weedduu garaagaraa raawwatamee jira. Meeshaan egaa ayyaanota kanaan dura darban irra kabaranaa maaltu adda taasisa jettu? Maal wanna isin ilaaltan keessa? Ayyaana bara kanaa kan adda taasisu akkuma makaaste godinaalee Oromiyaa adda addaarraa as qofa osoo hin taane even Matakkal irraa hunda warri dhufan jiranii godinaaleen Oromiyaa hundi jechuun ni danda'ama argamaniiti jiranii weedduu fi weelluu adda addaa dhaggeessaa turanii uffannaan adda addaa uffatamaatii ture. Wanti ni argaa ture kana duraatiin xiqqoo adda kan jedhu saniin kaasuu barbaada. Kana dura keessaahuu bara darbees rakkoon nu qunname akka jirutti ta'e saniin dura namni akkaataan ittiin waa hunda isaa guuttatee ulaagaa seerichi jedhuun kallattii seerichi jedhuun akkaataan ittiin deemaa turee fi kan bara kanaa walitti dhufu waan jedhu saniin qaba. Even rakkooleen bara darbee nu qunnamee jiru sun osoo isaan hin daangessin wanta waliin mari'annee waliif dhiisuu qabna jenne san guututti fudhatanii dhiisanii kallattii fi olola adda addaa taasifamaa ture. Namni uffannaa aadaa osoo hin taane uffannaa gurraacha akka uffatee dhufuuf dabsaasaa haaddatee akka dhufuuf dhaadannoowwan adda addaa wantoota barbaachisaan ta'anii fi iddoo sirnichaatti calanqisuu hin qabne adda addaa qabatanii akka dhufaniif dhiibban taasifamaa ture. Ergamni kennamaa ture waan gurguddaa ture. Wanti akka taateetti garee muraasa biratti ijoolleen muraasni san godina tokko karaa ibsuun osoo hin taane ijoolleen muraasni wanti agarsiisuuf yaalan ni jira. Sirbaanis maaliidhaanis wanti dhaggeessuuf yaalan ni jira. Kanaan alatti garuu harki caalu jechuudha. Uummanni halkanis nuunis deemaa laalaa turre sa'aatii 7-8 irraa kaasee magaala guutuu kallattii adda addaatiin deemaatii ture. Namni karaa nagaatiin waan jechuu qabu waan kaasuu qabu ayyaanichaan dhimmoota wal qabatanii fi aadaa uummata Oromoo kan ibsuu danda'an irratti xiyyeeffateeti kan wanni ta'aa ture. Miira waan osoo hin taane rakkoo isa qunnamsaniif osoo waan addaa uumuuf osoo hin taane obsaan gammachuudhaan hundi namaa fuula gammachuutiin xiiqidhaan tokkoomuu qabna wal dhagahuu qabna waan jenne san dhugoomsaniiti kan hin argee. Dhugumattuu yoo mari'atte rakkoon atiin hiikne akka hin jirrettidha wanti nu hubadhe. Kanaaf addadha haalli tures baay'ee bareedaadha kan jedhu san kaasuun barbaada. Hundi namaa uffata aadaatiin faayame wantoota gochuu qabu hunda
karaa baay'ee naamusa guutuu qabuunidha kan raawwataa ture. Wanti muraasni mul'ate akka jirutti ta'e jechuudha. Egaa keessattuu garaagarummaan amantaa akkasumallee garaagarummaan siyaasa fedhee haa jiraatu yaadni garaagaraallee haa jiraatu aadaan uummata akkanaa uummata Oromoo bakka tokkotti akka fidu ayyaana irreechaa bara kanaatirraa hubachuu danda'amee jira. Keessattuu gara fuulduraatti aadaawwan ardaalee jila misoomsuu irratti aadaan akkuma sirni gadaa irreecha irratti UNESCO irratti galmaa'e kana sirna gadaa keessa dhimmoonni jiran hedduudha. Aduudhaa uummata kanaatiin kan wal qabatan isaan kan gara fuulduraatti akka misoomaniif akka beekamtii sadarkaa addunyaa argataniif illee biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa gara fuulduraatti egaa hojiilee akkamii qabatee jira. Tole egaa akkuma amma kaaste uummanni Oromoo yookaan dhalli Oromoo amantaa fedhee haa hordofu ilaalcha siyaasaa fedhee haa qabaatu sirni guddaan Oromoo kana kallattii hundarraa walitti fidee tokkoomsee walii galee Rabbi isaaf galata galfatee ittiin deemaa jiru inni guddaa fi adda ta'e biyya keenyaaf qofa miti addunyaadhaafuu karaa fakkeenya ta'uu danda'uun kan agarsiistuu guddaa ta'ee nu tajaajiluu danda'u ayyaana irreechaa kanadha. Akkuma kaaste sirna gadaa jalatti jaarmiyaalee argaman keessa irreechi isa tokkoo fi olaanaadha. Irreechi sirna gadaa irratti UNESCO irratti akka galmaa'uuf hojiiwwan jalqabamanii turan jirani. Rakkoo bara darbee nu qunnameen wanti yeroodhaaf peend ta'e akka turuuf taasifamee jira. Irreecha irrattis haa ta'u dhimmoota kan biraa sirna gadaa jala kan jiran gumaan jira ateeteen kan biraas guddifachaan dhimmoonni kan biraas jiru waan ta'eef dhimmoota sanneen irratti akkuma amma uummata keenya qabannee hojjannee injifannoo gaariidhaan sagantaa keenya xumur akka biirootti ergamoota guddaa qabnu keessaa araddaalee jilaa misoomsuun madda qorannaaf qo'annaa ta'anii akka tajaajilan gochuun madda seenaa ta'anii akka tajaajilan gochuun tokkoon uummatni daran akka ittiin beekamu gambiraatiin immoo achirraa faayidaa argachuu qabu uummanni Oromoo akka argatuuf hojiin jalqabame baay'eetu jira isaan sanneen cimsinee itti fufnee kan hojjannu ta'uusaa kaasuun barbaada. Egaa keessattuu dhumarratti immoo ayyaana irreechaa bara kanaa irratti tokko kan tokkummaa uummata Oromoo kan ibsa keessa deeggarsi lammiilee balaa namtolchee akkasuma balaa uumamaatiin miidhamaniif taasifamaa turellee ho'aa akka ta'e iddoowwan garaagaraatti hubachuudhaaf yaallee jira. Kunuumee sadarkaa isa akkamittiin ilaaltan sadarkaa maalirraa gaheera hirmaannaa uummata keenyaa gama kanaan sirna irreechaa kanarratti ture. Dhugaadha asirrattis hirmaannaan uummanni Oromoo taasise baay'ee kan nama ajaa'ibsiisudha. Ganama kana akkuma hundi keenya argaa ture roobni roobaa ture lakkoofsi namaa baay'ee olaanaadha. Sanuma keessatti namni roobuma san keessatti goree waan kennuu danda'u waan arjoomuu danda'u haga humna isaa kennaatidha kan darbe yeroo ammaa kanattis sanduuqni yookaan saaxiniin qophaa'ee ture hundi walitti qabame iddoo kana keessatti argama. Akkuma kaleessas ibsine ijoollee foollee keessaa nama tokko qaama nageenyaa keessaa tokko baankii fi faayinaansii irra warra hojjetan keessaa nama tokko walitti nama sadi ta'aniiti kan qindeessaa turani. Sa'aatii gabaabaan booda wanti irra gahame lakkaa'utti jira waan ta'eef lakkaawame hanga irra gaamisan uummata Oromoo bal'aadhaaf kan ibsinu ta'a. Deeggarsa nu taasisaniif waamicha keenya kabajanis wanta raawwataniif irra deebi'ee guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Dhumarratti meeqa dhamsa hoo qabaattan ayyaana kanaanis wal qabate ta'uu danda'a qaamni galateeffatanii soo jiraatan carraas ni kenna. Hayyee qaamni galateeffachuu barbaadu hundaa'uun uummata Oromoo bal'aadha. Achi keessaa immoo abbootiin gadaa jaarsoliin dargaggoota yoo jennu baay'een isaanii barattoota dhaabbilee barnoota olaanootii yuunivarsiitii adda addaarraa boqonnaa isaaniirra kan jiranidha. Kuuwwan isaanis barattoota kolleejjii fi haayiskuuliitii hundi isaanii waamicha taasisneef keessatti baatiiwwan darbe kana keessatti gama bakka bu'oota isaaniitiin waliin mari'achaa turre torbee darbe kana keessattis wal argaa mari'achaatii turre dhufanii karaa baay'ee ajaa'ibsiisaa ta'e naamusa olaanaa even qaamni nageenyaa yoo akka isaanii sanitti dhimmamee eegaa kan jedhu saniin wanni ta'aa turan karaa baay'ee naamusa gaarii qabuun hojii guddaa kan hojjechaa turanii akkasumas qaamolee kaawwan mara isaanii hayyoota Oromoo kan lafa marii irratti yaada isaanii akka nu gumaachan gaafachaa turre fi nu cina dhaabbatan waligala ispeeshaalii pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa hojii keenya guyyaa guyyaanii keessatti rakkoo tokko malee sagantaan kun akka xumuramuuf maal hojjechuu akka qabnu wanti nu deeggaruu qabanis yoo jiraatan qophaa'ummaan isaan nu agarsiisaa turan
gaggeessitoota olaanoon hundi jechuun ni danda'ama. Ispeeshaalii gama isaaniitiin wanti taasifamaa ture waliigala uummatni Oromoo wanti taasisaa ture waan bareedaa naannoo keenya qofaaf osoo hin taane biyyattii dhafu even biyyoonni biraallee karaarraa barachuu danda'anii wanti hojjetame waan guddaa fi gaariidha. Hunda nu deeggaraa tureen ulfaadha jechuun barbaada. Nuti egaa yaada bal'aa istiidiyoo keenya yeroo Bishooftuutti argamuudhaan ayyaana Irreechaa wal qabatee ergaa fi yaada bal'aa nuuf kennitaniif ulfaadha isin jenna. Galatoomaa. Ulfaadha.